Obboleessi tokkoffaa irratti obboleessa keenya Mubaarak Masammaa hidhayyoo keenya barbaadanii kuftanii kaatanii uummata Oromoo qabattanii lafa ishiin baddee reeffi ishii dhokatee iddoo ishiin buute wallaallee barbaadanii nu argitanii iyyitanii iyyisiistanii uummata sirna awwaalcha ishii bahee guyyaa har'aa iddoo kana dhaabbatu fuulduratti isin galateeffachuu barbaannaa galata guddaa nurraa qabdu. Akkasuma obboloonni keenya biyya Arabaa irra jirtan biyya keessa jirtan hundumti keessan buutanii baatanii maallaqni keessan osoo nafin yeroo keessan aarsaa gootanii guyyaa keessan kun aarsaa gootanii barbaadanii nu argitan barbaadanii arguu bichaa miti akka isheen immoo gara biyya abbaa ishiitti biyya abbaa ishiitti akka qammastu maallaqa keessan aarsaa gootanii kaffaltanii reeffa kana gara biyyaatti nu galchitan guddaa galatoomaa kabaja guddaa nurraa qabdu. Obbo Daawud keessumatti iyyuu isin immoo galanni keessan guddaadha. Akkasuma obboleessi keenya gidduu keenyatti kan argamu Naggasaa Toleeraa galanni keenya guddaadha. Galata isinii qabna. Obboloonni biyya alaa irra jirtan Waaqayyoon akkanaa isinitti hin fidini. Waaqayyo nagaadhaan gara biyya keessaniitti isin haa galchu. Ergaan koosuma kana galatoomaa warri awwaalcha kana baatanis immoo Waaqayyo qe'ee nagaatti isin haa galchu. An akkanaa isinitti hin fidin an akka keenyaa kana isiniin agarsiisini. Waaqayyo qe'ee nagaatti isin haa galchu. Nagaatti. Bojaan immoo danda'ee dubbadhu jecha irraa dhugaadhas nama dubbachiisu maal godhu qaba. Kan nuti eegne kana miti iree Rabbi murteesse namni homaa gochuu hin danda'u. Waaqa murteessee carraa baay'ee namni homaa gochuu hin danda'u. Kan ishiin nurraa qabdu xinni ishiis guyyaa dhumaarraati. Dhargi ishiis har'uma uummata Waaqayyo. Har'umaadha. Hundumtiyyuu xumurree jirra. Nagaan gala. Eeshi yaa Waaqayyo abbaa keenyaa si galateeffannaa galanni si haa ta'u. Reeffi keenya waan inni gooftaan gara biyya keessi turtee biyya baay'ee akka waan namti isaan gargaarteen galanni Waaqayyo galanni si haa ta'u. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus galanni si haa ta'u. Ammallee sanadha Waaqayyo gooftaa biroota keenya warra jaalaa jiran biyya keessa nagaa akka gargaarteen galanni. Yaa Waaqayyo gooftaa ammas gosoota waaltaa kanaaf mana isaaniiti yaa gooftaa gargaarti kan ba'an maqaa gooftaa Yesuus Kiristooti. Nagaan ba'an bifuu tokko malee rakkina tokko malee qormaata tokko malee Iddoo tokko malee nama tokko malee angala'uu biyya tokko malee nagaan keessatti deebi'ee haa ta'u. Sababni faanaa fi ta'e yaa Waaqayyo gooftaa ijaara kee baay'ee faana ta'e. Akkasumas maatii kanaaf sinkara obboloota sinkara haadha sinkara abbaa sinkara maqaa gooftaa Yesuus Kiristooti karaa ittiin jajjabaatan kennitee fi obsa kennitee fi yaa Waaqayyo akka isaan jajjabaatan isaan gargaara. Maqaa Yesuus isaan gargaara. Obsa isaanii kenna. Obsa isaanii kenna. Maqaa Yesuus isaan gargaara. Maatiin baay'isee bocaa hedduu tokko bu'aa isaanii irratti Mubaarak galateeffatanii jiru jechuudha. Maaliif namni waan gaarii hojjete gaarummaa isaatiin hin ilaalamas hin galateeffamas jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf Mubaarakiitu wanta kana akka micayyoon kun reeffi ishee galee gara biyyaatti biyya abbaa ishee qammasu taasise dhugaa dubbachuudhaaf Mubaarakiidha jechuudha. Maaliif hanga manaa dirasii dhaqee ilaalee itti iyyee waa hunda jedhee qoratee waa hunda gochee jechuudha. Dhugaa obboleessa keenya umrii dheeradhu. Dhugaa jedhee inni akkuma ofii keetii waadaa seenuu seente nu gochaa jirtaa galatoomii ulfaadhu siin jenna obboleessa keenya atillee Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyoon dhuma keessiif haaraa bareechuu addunyaa kanatti homaa miti kan dhumaa santu bareeda. Innaa Waaqayyo dhuma keessi haa deebisu akkasuma immoo ulataati namaaf oolaa jirtu Waaqayyo si haa deebisu. Maaliif dhugaa dubbachuuf balaa isaati kan micayyoon isaanillee laphee isaanii rarra'ee kan hafe walitti fayyiti jechuudha. Maaliif har'a moo boru agarraa reeffa micayyoo kana moo biyyuma isaaniitti hafa moo hin galamoo hin hafa kan jedhanii maatiin ishee goggaa eegan akkuma godheetiin iyyeetuma ofuma isaati. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha gargaarsuma Oromootiinis maqaa isaati wanti hunduyyuu kan raawwatameen jechuudha. Maqaa Mubaarak dhugaa hedduu galatoomii ulfaadhu siin jenna. Maaliif namni waan gaarii hojjete akkuma namni amma gaarummaa isaatiin jaalatu kana Waaqayyo biratti illee gaarummaadhaan jaalatama jechuudha. Kanaaf dhugaa Mubaarak hedduu takka galatoomii siin jechuu barbaada obboleessa keenya qaalii dhugaa Rabbi. Maaliif kan amantaadhaan kutaadhaan gandaa wal hin qoonne sin argee jechuudha. Dhugaa Rabbi kuwwan kolkollee qofa arginee jirra waan ta'eef innaa takka ati amantaadhaan kutaadhaan gandaa wal qooddee hin beektu jechuudha. Walumaa galatti kanaaf Mubaarak nama addaati.
nama keessattuu shamarran biyya Arabaati waan guddaa baqa challenge guddaa nuuf hojjeteedha jechuudha. Walumaa galatti umrii dheeraa jiraadhu siin jenna Mubaarikii keenya. Akkanumatti ammallee nama gargaaru nama obboleewwan kee gargaaru siyaa taasisu akkumaatti jetteeyyuu obboleewwan kooti ijoollee shamarran biyya Arabaa obboleewwan kooti garaana nyaatu dubartoonni garaana nyaatu jette dhiirri tokko akkas hin jedhu dhugaa rabbiin jedhan baay'ee agarree jirra waan ta'eef garuu inni amantaadhaan kutaadhaan gandaan illee wal lama qooduu san hin beeku dhugaa hedduu takka galatoomii ulfaadhu siin jechuu jaalanna. Maaliif wanta ati goote irraa ka'eeti kan namni si jaalatu waan ati hojjettu hojii keetti irraa si jaalata ilmi namaa kun jechuudha. Dhugaa waanuma hojjete namni gaafa gaarummaa hojjete gaarummaa sun immoo nama qofaafillee miti beeka ofiifis gaarummaa hojjechuun bareeda yeroo takka jechuudha. Ofii keetiifillee gaarummaa yoo hojjette baay'ee bareedadha jechuudha. Kanaaf Mubaarik Musammaa dhugaa hedduu takka nu galatoomii umrii dheeraa nuuf jiraadhu waanuma jennu dhabne dhugaa rabbi waan ati shamarran biyya Arabaatiif ta'aa jirtus hedduu agarree jirra. Amilee nu taatee iddoo rakkannetti iddoo dhiphannetti nu gorsitee waan adda addaatti jechuudha maqaa sagalisetti baasanii galatoomii ulfaadhu siin jechuu jaalanna. Maaliif namni tokko akkanaayyuu namaaf hin godhu jechuudha. Inni immoo waan baay'ee nu godhe jechuudha. Mubaarik waan hedduu nu godhe jechuudha. Ijoollee shamarranii jechuudha. Warri beektan hin beektanii Mubaarik jechuun nama akkamii akka ta'e hin beektan ofii keessaniyyuu jechuudha. Kanaaf immoo hedduu galateeffadhaa hundi keessaniyyuu warri viidiyoo kana ilaaltan Mubaarik galateeffadhaa. Akkasuma immoo maatii baay'iseetiifis waaqayyoon jajjabina isiniif haa kennu. Isiniifis jajjabina isinii haa kennu isiniin jedha. Maaliif maal godharree ilmi namaa kun akkatti bahu beeka malee akkatti galu hin beeknu waan ta'eef kanaaf namni akkatti bahu beeka malee akkatti galu waan hin beekneef sababa saniif obboleetti keenyas nu biraa wanti kun qunname jechuudha. Irra caalaa kan namni guyyaa dhalatu du'aa sanii waaqayyoon ta'e lubbuu ishee haa maaru. Maatii fi firoottan isheetiif jajjabina haa kennu. Kun hunduu kan daawwatame dhugaa rabbii kan maatiin isaanii har'a irratti bakka hanga tokko gara lapheen cinaachi isaanii gachiise balaa Mubaarik irratti reeffi kun galeef jechuudha. Maaliif osoo reeffi galuu baate maatiin ofii akkuma feellee ta'u bakka garaa isaanii irrarraa maaliin jirti moo hunduuti jedhaniitu garaa isaanii irrarraa jechuudha. Garuu har'a hoo gaafa awwaallatanii garaan isaanii akkasuma irrarraa'uu jechuudha. Kanaaf obboleessa keenya Mubaarik hedduu takka galatoomii ulfaadhu siin jechuu barbaanna. Waaqayyo umrii keessiif haa dheerechuu ilmoo kee irratti haa tursiisu. Akkanumatti nama gaarii ta'ee argame iddoo hundumattuu iyyuu siin jechuu jaalanna. Dhugaa ani hedduu tokko si galateeffadha waan biraallee gochuu galatu siin jechuu barbaada obboleessa keenya. Waan ati jechaa jirtu shamarran biyya Arabaati waan guddaadha jechuudha. Akkuma shamarri anaaf haadha anaaf obboleettidha anaaf haadha manaatti jette san akkasuma gochaa jirta jechuudha. Galatoomii ulfaadhu waaqayyo si haa eebbisu siin jenna obboleessa keenya. Akkasii isiniin jedha obboloota koo waaqayyoon isin duukaa ta'u hunduma keessaniyyuu bakka jirtanitti rabbiin keessan isin haa eegu. Hundumti keessaniyyuu immoo kadhannaa fi du'aa keessan godhadhaa isiniin jedha. Isin haa gargaaru hunduma keessaniyyuu hunduma keenya waaqayyoon nagaadhaan biyya ormaa kana keessaa nu haa galchu. Isiniin jechuun jaaladha obboloota koo hanga viidiyoo biraatti walitti deemutti immoo viidiyoo kanaan turtii gaarii isin jedha. Yaada fi qeeqa qabaattan komentii irratti barreessaa. Akkasuma obboleettii koo keenya baay'isee waaqayyoon lubbuu kee haa maaru maatii fi firoottan keetiif jajjabina haa kennu isin jenna. Nagaan boqadhu.